show. Yo ya harka fune dawo tota dagge fatota kenya kun media kesan kanke show turbanin tora satellite gedabil summa facebook youtube in uga kesan kan dubbatu haka kesan if kan filmitu saganta Gingilchaa ti Gingilchaa kenya ramarsa sadetami torbara kenya jira saganta gujara qabate kan sinif diate jiranal tichi kesan kun qatalen habtamu lamut kanen saganta kenya farata tan youtube channel kenya like subscribe share gochun agatumura saganta kenya nu walin turan afira kenya yero hundumat akasumas kanen saganta kenya monat subscribe pigotan yadanu barresa jirtan video kenya facasa jirtan marake sanif galata ulfina gudda isinif qamna hagatumura saganta kenya nu walin tura tota da gefa tota kenya Gingilchaa kenya marsa sadetami torbaffa guya harra furade isenif diade da Gingilchaa kenya sadetami torbaffa guya harra ra ila luwai ayana Hirreecha ta ayana Hirreecha biya ala biya ke satti bifa oadan bifa addate hamile namatti horun ayana fatamera gamachu bayen iraqaba gama sanatoton darbingaru wai motuma hara guyala mankana ke safilatamera waje chewarbada Oromo waggaa 28 televizhiniin been Oromo waggaa 28 TPLF yojin turan Oromo waggaa 3 nubushaa turan amma mu akka bofaa gogaa saanii san ofirraa baasanii gogaa haaraadhaan dhufanii jiru sagantaan saanii guyyaa lamman darbe kana magaalaa Finfinnee keessatti bifa o'aadhaan geggeeffameedhaa fi gammanneerraaf nuti isaan Gingilchuudhaaf qophii dhagaa namoota haaraan Gingilchaa fuula haaraatu gadi ba'a jedheen ture edaa warruma sanatu ammas bifa jijjiirratee wayyaa jijjiirratee dhufe ilannoo kanammoo sirna o'aadhaan geggeessine haala bareedaadhaan ammoona biyya keenya keessatti waan ta'e hin beenne nuun jedhadhe yeroo TPLF wajjin filannoo darbes kanuma nuun jiran waggaa 8 darbes kanuma nuun jechaa turan waggaa 3 darbe kana jarri kun akkasuma nuun jechaa mootummaa haaraa muummicha ministeera haaraatu gadhuma nuun jiranii ganama filannoo irra ture saa'itii booddee gadi ba'anii labsanuu kennanii barreeffamni sun egaa yeroo gabaabduu gidduutti akkamittiin akka Dr. Abiyyiitiin barreeffame naaf hin galle waadaa baay'ee nuu galanii jiru waadaa galuudhaan muummichi ministeera keenya Dr. Abiyyiin baay'ee tokkoffaadha waadaa sana galmaan ga'uutu hin jiru malee erga gaafa aangootti dhufanii kaasanii waadaa dhuma galaa jiru filannoo isa waggaa shan kana booddee dhufus waadaa dhuma nuu galaa jiru hin dadhaban waadaa galuudhaaf nu shawwaddaniif Dr. Abiyyi kanaan dura yeroo darbe Gingilchaa koo marsaa 86 keessatti fideen ture bara 2016 waan sanaa isaan bara 2016 sanas waadaa dhuma nuu galanii yeroo gara aangootti dhufanii muummicha ministeeraa ta'an sanas waadaa dhuma nuu galanii har'as waadaa dhuma nuu galuu waadaa dhuma galaa oolu muummichi ministeeraa waadaan isaanii kun immoo haaromaa dhuma bula hojiitti isaa hiikamuu nagarree yeroo darbe isinii fideen ture akka jedhanii turan. Bulchiisa gaarii keessatti hanqinni mul'achaa jiru garmalee. Matamuufachiisa akka jiru hubannee jirra. Kun carraan keenya tokko. Jalqabaa hiiknee uummata keenyaa wajjin kabajaaf jaallaan jiraachuu. Sabaaf qabsoofnaa, uummataaf qabsoofnaa hiikuu hin dandeenya. Bulchiinsa gaarii keessatti hanqinatu jiraanuu hin jedhan bara 2016. Bulchiinsa gaarii kana keessa hanqina jiru kana hiikuu dandeenya nurka jira. Waan nuti hiikuu dandhamne tokko hin jiru aangoonis nurka jira. Yeroo gara aangootti dhufan bara 2018 kanuma waadaa nuu galaa turan. Hirrida keenya bulchiinsa gaarii kana hiinne uummataa wajjin nagaan jiraanna jedhan. Uummata nutti gaddee ture carraa lammaffaa nuu kennee jira amma immoo carraa sadaffaa dhayyu. Carraa lammaffaa nuu kennee jira carraa lammaffaa arganne kanatti waan nuti hiikuu dadhabne jiru gaaffii uummata Oromoo hiikuu dandeenya. Waan Oromoon waggaa hedduu itti qabsaa'e waan dhiigi baay'een itti dhangala'e kana deebisuu dandeenyaa nuun jedhaniiru. Hin deebisne har'as waadaa dhuma nuu galu. Isa dhufus waadaa dhuma nuu galu. Isatti aanus waadaa dhuma nuu galu. Waadaa galuu hin dadhaban Dr. Abiyyiin. Waan nuti hiikuu hin dandeenye hin jiru. Gaaffii Oromoon qabu hundumaa deebisuu danda'u aangoo harka jira waan ta'eef. Garuu deebisuu hin barbaadan. Ittiin umurii dheereffatu, ittiin jiraatu, ittiin bulu. Boris dhufanii gaaffii uummata kanaa deebisnaas hin jiru. Arras hin deebisan. Yeroo darbeen baay'ee irraa haase.
ammas kanuma nuun jedhu isa dhufus kanuma nuun jedhu utuu muuvii hojjetan kamirraa bareedaa dooktor Abiyyiin akteera ajaa'ibaati kanaan nan dinqisiifadha dhugaa kennaa isaaniiti kun muuvii akteeratoo ta'anii waan baay'ee hojjechuu danda'u waadaadhuma nuu galaabu san waadaadhuma haaromsaabu carraa kanaan gargaaramne gaaffii ummata Oromoo deebisuuf halkanii guyyaa hojjechuu qabna. Halkaniif guyyaa hojjechuu qabna obbo Shimallis jedhan kuni kan akka mul'ata muummicha ministeeraa keenyaa obbo Shimallis yeroo baay'ee halkaniif guyyaa hojjennaa nuun jedhan bara 2016 nuun jedhan dooktor Abiyyiin gaaffii uummata kanaa deebisuudhaaf halkanii guyyaa hojjechuu qabna waggaa shan guutuu hojjetan halkaniif guyyaa gaaffii uummata kanaa garuu tokko hin deebifne ammas kanuma siin jedhu waadaadhuma sii galaa deemu bara baraa waadaadhuma sii galaa deemu isaan. Kana maal naa deebisan maal naaf godhan jennee silaa utuu kaleessa waan isaan hojjetan ijaan agarre silaa har'a gaafa isaan filataman kana hin gammanna turre sababii gammachuu dhabneef sababii nuti burraaquu dhiifneef sababii akka isaan gafa aangootti ba'an shaampeenii sana bare amma banuu dadhabee fi erga bara 2018 aangootti dhufanii agarra waan isaan deebisan hin agarre akka Oromootti waan isaan deebisan hin agarre yoo Oromootti gadda fiduu ta'e malee yoo ilmaan Oromoo hidhuu ta'e malee. Yoo ilmaan Oromoo ajjeesisuu ta'e malee wanti isaan Oromoodhaa buusan kidoo filannoo bararaa kanas filannoo akka gaarii tammoonaa biyyattii keessatti godhamee hin beenne nuun jiran yeroo TPLF kanuma jechaa turan waggaa meeqa guutuu kanumaan gurra nu duuchaa turan filannoo isa kana malee filannoon biraa moonaan gaggeeffamne jiran ammas kanuma jedhu waggaa isatti aanuus kanuma jedhu filannoon kun filannoo ajaa'ibaatiin nuun jechaa madeemu gaaffii uummata kanaa deebisnaa halkanii guyyaa hojjenneere kanagaa. Nunuffisiise nu duwwaa miti kaabinoo namni gurguddaan iyyuu nuffaniiru walga'ii keessatti gaafa obbo Shimallis haasaa ammee ilaala sagalee isaa miyuutii godhee hin jira sagalee isaan barbaadanii obbo Fiqee ilaala fuula xaataniiru tifufaa obbo Fiqee mataa hoqqataniiru sadaffaa baname nu warra uummata fakkee taa'u mitiiti kaabinoota gurguddaa iyyuu nuffisiiseera. Obbo Fiqee meerra nuunuu deebi'a. Kaabinoonni iyyuu nuffaniiru waadaa isaanii kana isaanumti iyyuu wal nuffanii jiru dadhabne yeroo TPLF isaanumatu waadaa gala ammas isaanumatu waadaa gara yeroo bilchiginnaa yeroo ODP turan isaanumatu waadaadhuma nuu galaa oku. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenya marsaa 87 lammaffaa irratti wanti waliin ilaallu waa'ee ayyaana Hirreechaati. Ayyaanni Hirreechaa bara 2021 kun bifa ho'aadhaan magaalaa Finfinnee magaalaa Bishooftuu keessatti kabajameera. Baay'ee namatti tola. Shamarran qeerroof qarreen keenya dargaggeessi keenya jaarsoliin biyyaa bifa bareedaa kanaan gadi baatanii ayyaana keessan kabajachuutti baay'een isinitti gammadee baay'ee natti tole hamilee guddaa natti tore. Egaa isin galateeffachuun ala waan hin jedhuun qabu waaqayyoo nagaan isin baasee nagaan isin galcheef galanni guddaan isaaf ta'u bakka ayyaana kanatti immoo baatanii miidhama uummata keessa irra ga'aa jiran hidhamtoota Oromootiif sagalee ta'uun keessan sunis waan guddaadha ulfina guddaa qabdu. Egaa namoonni tokko tokko isin qeequu barbaadu ayyaanni Hirreechaa bakka itti irreeffatan malee bakka siyaasaa miti jedhanii Oromoon bakka lamatti dhufes sadiitti dhufes nama isa keessaa rakkachaa jiruuf sagalee ta'uudhaaf bakka hin barbaachisu. Sagalee warra hidhamanii ta'uun keessan baay'ee nu boonsa nama dhugaarra dhaabbateef kanaan duras ta'aa turtan har'as ta'aa jirtu boris ta'uuf jirtu haga sagaleen Oromoo dhaga'amutti Oromoodhaaf sagalee ta'uun bakka jirru hundumaatti baay'ee barbaachisaadha. Maskiida keessa ta'uu charchii keessa ta'uu lafa irreeffannaa haa ta'uu bakka hojjennu ta'uu bakka deemnu haa ta'uu uummata keenyaaf sagalee ta'uun bakka nuun barbaachisu. Ayyaanni ayyaana Hirreechaati lafa Oromoon itti wal ga'ee irreeffatudha. Nama saatummoo jalaa miidhamee jira nama saatummoo mana hidhaa keessa jira namoota mana hidhaa keessa jiran namoota jalaa miidhamanii jiran namoota jalaa ajjeefamanii fi haqni sun akka ba'u falmuu fi ayyaanni Hirreechaa nama dhowwu bakka carraa argattan hundaatti sagalee uummata keessanii ta'u bakka carraa argattan hundumaatti nama mirgisaa jalaa tuqameef mirga isaatiif iyyuun baay'ee barbaachisaadha. Sun aadaa Oromoo keessa jira. Oromoon hammataadha. Oromoon waan afaan kaasu dhiisee afaan nama kaa'a.
Oromon siree zarraa ka'ee sireera nama bulchee lafa bula inni jedhan isa kana. Ayyaana Irreecha irreeffachuu dhaqee babbareedee bifa gaariitiin hadhaqu malee qaamni isaa walakkaan mana hidhaa keessa jira. Warra mana hidhaa keessa jiran sanaaf iyyuun ayyaanni Irreechaa hin dhowwu. Kanaaf carraa argate hundumaatti qeerroof qarreen keenya sagalee warra isin biraa hidhameef ta'uun bakki isin dhowwuun qabu. Ayyaanni isin dhorkuun qabu. Amantiin isin dhorkuun qabu. Bakka agartanitti sagalee uummata keessa ni ta'a. Waaqatu jaallata sana. Kanaaf carraa argannetti nutis bakka teenyu teenyee silaa gadi baanee hojii biraa hojjechuu kan dandeenyu sagalee uummata keenyaa ta'aa jira. Bakka Irreechaa ta'u, bakka feetanitti, bakka wal agartanitti namoota keessan isin jalaa hidhamaniif sagalee ta'uun dirqama. Warra mana hidhaa keessa jiraniif sagaleen ta'uun dirqama. Warra immoo haqni isaanii jalaa ukkaamame kan akka Hacaaluufaa, kan akka Daadhii Galaanfaatiif sagalee ta'uun dirqama. Kun bakka hin barbaachisu. Warri sagalee uummata keessa ni taatan galataaf ulfina guddaa qabdu. Dhagaan darbanne, namatti hin buune, uleen nama hin dhoofne, harka keessan ol kaastanii warra hidhamaniif sagalee ta'uun waaqatu jaallata. Waaqatu isin galateeffata. Kana waaqatu isin keessa kaa'e. Uummata ofiitiif sagalee ta'u. Gadi baatanii galuu wallaaltanii miti. Gadi baastanii shubbistanii mana keessa itti galuu wallaaltanii miti. Garuu qaama keessan walakkaatu mana hidhaa jira. Garuu nama keessantu rakkina keessa jira. Nama keessaniif sagalee taatan, nama keessaniif birmattan, nama keessaniif iyyitan ulfina qabdu isin. Yoomiyyuu goota qeerroof qarreen keenya osoo qawween sodaatin, otoo taankiin sodaatin, otoo matireesiin sodaatin, osoo wayyaa buraaburree hin sodaatin sagalee walii taatan waaqayyoon sagalee isiniif ta'u. Galata guddaa qabdu Oromoorraa, ulfina guddaa qabdu. Suusii jeequmsaa qabaannee miti, suusii nama tuquu qabaannee miti, suusii mootummaa tuquu qabaannee miti, suusii mootummaa arrabsuu qabaannee miti. Mirga obbolaa keenyatu dhiibamaa jira. Nama keenyatu mana hidhaatti rakkachaa jira. Nama keenya jalaa dhugaansaa awwaalame haga dhugaan uummata keenyaa ba'utti uummata keenyaaf sagalee ta'an. Kanaaf kan ijitan, kanaaf kan caraantan, kanaaf kan sagalee ol fuutanii lallabdaniif. Kashalabbeen karaarra deemtu waan barbaadde isiniin jechuu dandeesse. Isin garuu goota naamusa keessan eeggattanii utuu namatti hin bu'in, utuu gamootti hin bu'in, osoo konkolaataa namaatti hin bu'in, osoo walitti hin bu'in naamusa keessaniin guutummaa keessan mul'istan qawween sodaanne isiniin hin boonan. I'm so proud of you. Baay'een isiniin boona. Oromoo ta'utti nu boonsitan, uummata goota ta'utti nu boonsitan, mana hidhaa galuun akka jiru osoo beettanii, ajjeefamuun akka jiru osoo beettanii saba keessaniif sagalee taatan isiniin boonne. Waan ala kana harcaatu funaantu hin jettu dhaggeeffatina. Seenaatu siin yaadata. Hojii salphaa hojjettan miti. Nuuf jiraadhaa. Qeerroof qarreen keenya. Irreecha bara 2021 kana waan hundumaarraa ammoo wanti adda isa godhu tokko arge. Yeroo baay'eedhaaf biyya alaaf biyya keessatti ayyaanni kun hin ayyaaneffatamu. Irreechi ni irreeffatama. Bara kana keessa garuu waan haaraa tokkon arge. Qeerroof qarreen Oromoo kaleessa biyya keessa jiraatte harkasee ol kaaste diina fuuldura dhaabbatte lubbuu 5,000 ol itti baaste mootummaa TPLF aangoorraa facaaste aangoorraa ariite mirgi Oromoo hin kabajamne jettee immoo har'a qawwee lafaa kaaste waraana bilisummaa Oromootti makamte waraana bilisummaa Oromoo keessa ta'anii osoo gammoojjiin isaan hin dhorkin haalli isaan keessa jiran hammam hammaata haa ta'uyyuu malee ayyaana Irreechaa kana irreeffatu kabajachuu isaaniiti. Ana hammoonaa waraana bilisummaa Oromoo akka kanatti walitti dhufe ayyaana Irreechaa ayyaaneffatu argeen beeku. Ilaala gammoojjii keessa bishaan itti irreeffatan miti bishaan dhugan iyyuu bakka hin jiraanne keessa booma argan walitti qabanii peestaalii gubbaa ka'anii margallee otoo hin qabatiin baala mukaatiin dhaqanii irreeffatan. Bakki isaan jiran bakka bishaan itti irreeffatan miti bishaan dhuguudhaafi isaan rakkisu keessa haala hamaa kana keessa ta'anii ayyaana kana yeroo isaan kabajatan. Ayyaanni kun ayyaana internaashinaal ayyaana Oromoo ta'uusa. Waraanni bilisummaa Oromoo akka amantii totoo hin taane akka aadaatti bakka jiraatu keessa ta'e haala hamaa keessa ta'e waggaa keessatti guyyattii tokkittii kana
walitti dhufani bifa kanaan ayyaana kana kabajatan akka keenya haala gaarii keessa jiraatanii bishaan qabbanaa dhunnee dhannee bishaan qabbanaa tirreeffachuu wayyaa babbareedaa uffannee yoo aduun nu gube xilaa ofirra qabnee deemaa turre wayyaa aadaatiin of faayannee deemnu waraanni keenya inni siif anaaf bosona gale immoo akka kanatti ayyaaneffate bakka isaan keessa jiran ilaala dirree gogaa dirree awwaaraan isaan rakkisu keessa marga jiituullee argachuu hin dandeenye baala cabsatanii baalaan naqanii irreeffatan Hirreechi Oromoo biratti hammam kabajaa akka inni qabu mul'isu isaaniiti kun. Waraanni bilisummaa Oromoo siif anaaf daggala gale. Waraanni bilisummaa Oromoo aadaa keef aadaa kootii fi aarsaa ta'aa jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo biyyattii qabnu kana bilisoomsuudhaafi lubbuu isaa kennaa jiru. Bifa isaa hin mijanne keessattillee akka kanatti ayyaaneffate. I'm so proud of you guys. Baay'een isin irraa gammade. Meeqan keenyatu ayyaana Hirreechaatti boona? Meeqan keenyatu ayyaana kanaaf bakka kennaaf? Haala mijataa keessa jiraanne haala gaarii keessa jiraanne lafa bishaan itti hirreeffannu qabaanne uffata uffanne dhannee ittiin hirreeffannu qabaanne marga furanne dhannee ittiin hirreeffannu qabaanne meeqan keenyatu ayyaana kana kabajata nuuf jiraadha waraanni bilisummaa oromoo mirgaan gala gaachanni ummata oromoo hamilee natti turtan isiniin hin boone. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenya 87 gammaatti nu daawwachaa jirtan galataaf ulfina guddaa isiniif qabna. Kanneen ammoo naatti YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii hin godhin yoo jiraattanii laa sabiskiraayibii godha. Mallattoo akka dawulii sanatti immoo buutan torbaniin sagantaan gallakkifnu kun salphaatti isin bira ga'uu danda'a. Egaa har'a waa'ee dhuma Hirreechaarraan haasa'u barbaada. Yeroo baay'ee namoonni afaan Oromoo dubbatan Oromoo keessa jiraatan kan Oromoo hin ta'in. Akkasumas immoo diinonni Oromoon bifa adda addaa waldoolii amantaa adda addaa keessa ta'anii Oromoon akka ayyaana kanarraa baqatuu fi olola baay'ee oofu. Ayyaanni kun ayyaana aadaa miti ayyaanni kun kan amantiiti jedhanii olola baay'ee irratti oofu. Oromoon waggaa keessatti ayyaana tokkittii qaba. Warri amantii adda addaa keessa jirtan meelaala amantii keessan keessatti ayyaana baay'ee qabdu. Akka Oromootti garuu giloobaalii Oromoon walitti dhufe ayyaana Hirreechaa tokkittii qaba. Ayyaana Hirreechaa gaafa jennu dhaqee waa tokkotti amanuudhaaf yookaan dhaqee waa tokkotti sagaduudhaaf otoo hin taane Oromoon akkuma Oromootti wal ga'ee babbareedee walitti dhufee hafuura walitti baafatee waaqasaa kan ittiin galateeffatudha. Waaqasaa ittiin galateeffanna gaafa jennu inni kiristaanaas, inni islaamaas, inni ortodoksiis, inni joofaas waan barbaaddeen waaqeffataanis waaqasaa itti galateeffata. Garuu bakka tokkotti wal ga'a. Lakkii kanan jedhini. Lakkii macaafa qulqulluu keessaa kanan dubbatin ati kanan jedhin jedhee namni si darbu tokkitti hin jiru. Ayyaanni kun ayyaana Oromoo International Oromoo kan walitti fidu biyya faranjii kana keessatti Thanks Give isa jedhan kan jechuudha. Waggaa tokko keessatti warri walitti aaran warri walitti gaddan lafatti dhiifama walii godhaniidha. Akkasumas immoo ganna keessaa baatee gara birraatti gaafa dhuftu waaqayyoon ganna gurraacha keessaa nu baastee birraa booqaatti nu fidde galanni siifa ta'edha. Kana gaafa jedhanii. Afaan Oromoo wanta inni ta'eef cubbuudha moo maaliif amantii biraatti qabsiifamuu ni yaala? Ani amantiin koo waan biraadha. Ani waaqeffataa miti. Amantii kiristaanaan qaba. Bakka sana garuu kan hin dhaquu fi waaqa biraatti sagaduufan naqatoo hin taane amantiidhuma koo furadheen akka Oromootti garuu ayyaana kana waliin ayyaaneffachuu dhaqa. Egaa namoonni Oromoon gaafa wal ga'u bu'aan isaanii jalaa tuqamu. Bakka adda addaa keessa taa'anii of dhossanii akka Oromoon bakka tokkotti walitti hin geenyee fi Oromoon immoo amantii isaa akka inni jaallatu waan beekuuf amantii da'oo godhatanii akka namni bakka kana hin dhannesi godhu. Chirchii keessa ta'u, maskiida keessa haa ta'u, beta kiristaanii keessa haa ta'u akkati eenyummaa keetti boontu hin barbaadan. Akkati eenyummaa keetti hin jiraattu hin barbaadan. Si jijjiiruu barbaadu. Iddoo addaa keessa si kaa'uu barbaadu. Warri akka godhugaa hedduun isaanii yoo dhaqanii qorattan masjiida keessaa chirchii keessaa yoo qorattanii waan biraa of keessaa qabu. Oromoon yoo wal dhagee Oromoon bakka tokkotti yoo argame namni sun bakka dhaba waan ta'eef akkati bakka sana hin dhanne si godhu. Ani Yesuusitti nama na yoo ta'e lafa Hirreechaan dhaqa yoo ta'e namni isatti hin amanii kottu bishaan kanatti amane kan naan jedhu hin jiru. Akka Oromootti garuu wal ga'een Oromoo wajjin yaa waaqayyo waaqa dukkana keessaa gara birraatti nu baaste galanni siifa ta'u jedheen afaan Oromootiin galateeffadha. Warra afaan sana jibbu warra ati Oromoo ta'uu kee jibbu warra Oromoon yoo walitti dhufe mataan isaan dhukkubu warra yoo Oromoon walitti dhufe bu'aan isaanii jalaa tuqamutu
kanaga walda addadda keessataani walda amantii addadda keessataani akka ta'e walitti hin qabamne olola sirrattoof dhaqaati ilaala bifa biraatiin immoo maal godhu namoota akka isaan dhaqanii bakka sanatti ixaana aarsanii waaqalanii dhiiga dhangalaasan ergu horii erganii isa sana fuudhanii miidiyaarra kaa'u olaa oromoon kana godhaasin jedhu ati sana godhaa dhaqaan jirtu warri kana godhanis immoo warra diina oromoo ta'aniidha akka aadaan oromoo guddatu warra hin barbaannedha bakka sana kan dhannu waaqa addaa waaqeffachuun miti bakka sana kan dhannu bishaanitti sagaduudhaan miti bakka sana kan dhannu margatti sagaduudhaan miti akka oromootti garuu wal geenye waggaatti isee tokkitti kan mee amantaan kiristaanaa keessatti ayyaana meeqa qabdu ayyaana baay'ee jira ortodoksii keessa guyyaan soddomanuun ayyaanuma isee ati garuu waggaatti yeroo tokkitti walitti dhuftu kana mataan dhukkuba warra kan akka musliimaattis ayyaana baay'ee jira isee ati tokkitti walitti dhuftu kanatu mataan isaan dhukkuba akka waldaa kiristaanaa warra pheenxee keessattis ayyaana baay'ee jira isee tokkitti walitti dhuftu kanatu mataan dhukkuba maaliif akkati oromoo of taatee jiraattu hin barbaadan akkati eenyummaa keetiin boontu hin barbaadan si fuudhanii waan biraa keessa si ka'uu barbaadu maqaa amantiitiin da'oo fi golgaa godhatanii kanarratti dammaquu qabna kanarratti dammaquu qabna bakka jirtan hunda irratti dammaquu qabna warra cherchii keessa taa'e akkati lafa saba keetii hin nanne si gochuu barbaadu irratti dammaquu qabna dhaqaati waaqa tolfamaatti sagadaa jechaa jiru aniyyuu nan balaaleffadha sana warra maskiida keessa taa'e akkati oromoo wajjin walitti hin dhumne si godhu jira yeroo darbe haasa'een ture waa'ee obboloota keenya waldaa kiristaanaa irraa yeroo waa'ee sana haasa'u warra biyya keessa jiran irraa mitan kan hin rakkoo qabu warri biyya keessa jiran kun waan hundu waan galeefi jira wal beeku maatiidhaan wal beeku gosaan wal beeku qeedhaan wal beeku biyya alaa kana keessa kan wal dadhabnee jiru biyya alaa kana keessa kan baay'een dhokatee jiru kan akka koo afaan oromoo haasa'e akka oromoo walitti dhufte kan hin barbaanne kuni gaafa waldaa kiristaanaa jedhu maskiida keessas jiru garuu maskiida keessaa warra mo'antu baay'eedha warra waan sana mo'antu baay'eedha chertii keessaa ammoo warra mo'ametu baay'eedha chertii afaan oromoo jedhe irratti barreeffame akkati lafa oromoo hin dhanne immoo si godha maqicha maaliif hin geeddara ture jalqabumayyuu lafa oromoo dhaquun cubbuu yoo ta'e maqaa oromootiin chertii banuun sunis cubbuudhaam garuu maaltu immoo cubbuu godhe waaqayyootoo sii kenne waaqayyootu oromoo godhe naume ani hin filanne guyyaa tokko hin filanne amaara ta'uuf ati hin filanne tigree ta'uuf inni hin filanne kan baataa ta'uuf inni hin filanne waaqayyoon naume akka biyyaatti immoo biyya Itoophiyaa jedhamtu keessaa dhufne naannoon keessaa dhufe naannoo Oromiyaati akka kutaatti gadi buune ilaalle wallagga keessaan dhufe akka gandaatti gadi qabaleetti gadi buune ilaalle kobor keessaan dhufe achitti filadheeti amantii kee geeddaruu dandeessa amantii barbaaddetti jijjiiruu dandeessa dhaaba siyaasaa kee geeddaruu dandeessa dhaloota kee geeddaruu dandeessa dhaloota koboritti nan dhaladhee kan mucijoolleen koo immoo kanaadaadha ilmi koo immoo asirraa bee jaappaanitti dhaqee fuudhee achi horachuu danda'ata hin beekamu kun jijjiiramaa deema eenyummaan kee garuu bara baraan hin geeddaramu maaliif eeguu geeddara isatti sii kenne sirraa abbaan fuchuu danda'u tokko hin jiru egaa warri kun warra maskiida keessas taa'e warra chertii keessas taa'e akkati gara hawaasaa hin nanne halkanii guyyaa sirratti hojjetu jira isaan maaliif gaafa ati dammattu gaafa ati obbarte hin qoratta nama sana eessaa dhufee dhufa isa sana akkati hin gooneef jalqaba dura bu'aniitu namarraa addaan si waasanii dallaa sitti ijaaranii si qabu kun kan cubbuu ta'ee mul'atu oromoo duwwaa keessa lafa oromoo walitti qabame keessa akkati hin dhanne si godhu lafa rakkoo oromootti dubbatamu keessa akkati hin dhanne si godhu biyya keessaa bar siyaasa keessa jiru asii garuu biyya alaa kana keessatti yoo ta'u walgahii hawaasa irratti iyyuu lafa siyaasaa naqinaas hin jedhu waa'ee achitti dubbatamu fiddanii waldaa keenya keessatti hin dubbatinaa jiru chersii keessatti fiddanii hin dubbatinaa jiru maskiida keessatti fiddanii hin dubbatinaas hin jedhu biyya keessaa hin dubbatamam biyya keessaa chirchi keessaa waa'ee biyyaa hin dubbatta maskiida keessaa hin dubbatta gaafa biyya alaa dhufu gaa warra sana ati gaafa dhatte hawaasa keetti dhattu namni sun qofaatti hafa kanaaf wal qorachuu dirqama akka oromootti wal qorachuun dirqama warra maqaa amantiitiin maqaa paasterummaa maqaa sheekii maqaa ustaazaa maqaa qeesiitiin hawaasa keenya keessa jirati akkati hawaasatti hin makamne si godhu akka gaariitti irratti qoradhu ta'aati irratti qoradha kana gaafa hin jedhu jibbiinsa eenyuyyuu horadha miti akka oromoo duwwaa miti akka Itoophiyaatti yoo jiraan akka Afrikaatti yoo jiraan akka Kanaadaa akka addunyaatti yoo jiraan rakkoon tokko hin jiru maaliif garuu waan waaqayyoon sii kenne oromoo taatee uumamte kanarraa akkati baqattu si godhu waayi there is something waatu dudduuba jira.
Mewa tokone singafat. Kesumatu warra biya ala juru kana. Warra ayana Hirreecha kana akadati lalu. Jibin sarragabu. October gafa soddomi toko biya amba kana kesati guya ala wini. Guyan ala win ayana malaka tesi itimun number bachisu ni betu suniyu. Ayana sun ayana malaka te. Namni seitana fakate bifa dadadin oligadde maulu. Biya amba kana kesati ojin guya sana lech ufara baki toko toko. Isingaru hoji rahaftani yoki simmo hoji attani dabili nisini kafalamen begu. Sababi khawli deyiteen. Warrif warasha dadda ki saojitan. Wajira ki saojitan. Guya ala winsun chufa wanturif. Isingaru hoji ojitani. Sababi insa holiday wantef dabili nisini kafalamen begu. Ayana komiti dabili mfrot attani diddani betu. Okay, warri taksi of tanga namni kenya bayen taksi ofa. Biya ambaka na keset guya ala win hoji. Hojin taxi ori guddana makenna ojichan ture wante sirri tambeka customer ol galu hunduma wana dadda costume dadda kana uffate dufe setana fakkate dufe sibratae happy ala win jede tp fanu kennebo dinnebenna namota mo ayana kana kabajetani mo oli gadi fune de manollu bari da gara bari bari ra mana sanetti de manollu technically ayana te kabajechan jiru ranuti sababi ayana sanatin hori erga changiru Ayyaan echa da teatin kabajatin, kostiumi sana inuffatin, jara kana wajin atten shubbisin, garu warra shubbisa ole kana fute na gammanangis, bakata ko fute, bakata ko ngis. Ayyaan echa kabajatcha jirta, sarbizi ke nafirt. Ayyaan Hirreecha ote garun bakat. Lakati ilala, ammalle darbeda, me waggadu futti me laka alala, bifa adda adda, waldafetan kesa, Amantafetan kesa warjetan. Mereka ala ala tazzaba asimmatan kesan. Lagatti hiwaak effannu. Margatti waak effannu. Kannu ume waaka isa jirata. Isa harra jiru sa bor jiratu barabaraan jiratu ti saganna. Garu akka oromummaati walitti dhufna. Afura tokko walitti dhufna. Enyumma kenyan akka oromotti guyyan qabnu guyyatti tokkitti kana. Isa bifa adda addaati maqaaturo isammiti. Isa ayana adda adda fidane citti waq alani namni maqa ayanicha al duran bishop tu ke setti baye gege fa madore oromo tu acci ari waruma itana prote du fe citti waq ale waagu dani mu katti wadibam kanan du fa ture oromo on ofrari warisunis maqa ayanicha turo suraf wan akasi goda madore oromo on ratta damake ofrari kananetu akati ayana ke jibbitu sugodu akati e nyumma ke ra bakattu sugodu sabake sen tisika e nyumma ke sen o jinduma Waqayyo tu ittin nuume jallanne himfilanne ayana kana dubbu baaje tu kaffalame kumalamaf barakumalamaf kudja guyya ayana kana namakeenya baaje tu tidume sila guyya kana tiyadachu qamna ayana kun ayana amanti kamimiti ayana gere kamimiti ayana oromoti akka oromoti guyya kana kabajanna ka waqe fata duwamiti kan kristana duwamiti kan islama duwamiti kan oromoti harka oromo galu qaba oromo biya ala kana kesa jiru magala adda da kesa jiru halisin baranatin ayane fattan uga baaye ngamade washington dc minnesota seattle oslo kesa ti bakka dadatti baaye namtitola akka kana njabadatti fufa tiritti guya kana itti yadachu qamna ayane kun ayana hunde kenyati kangare to kitti duwamti hunde kenya acci kesa ti wa ojjechu qamna ayane chebarechu qamna ayyaani cirratti hirmaachuu qabna kan garee tokko jennee nama tokkotti waan laannu miti kun adan oromo akka oromootti wal geenyee guyyaa kana walitti dhufna akka oromootti bakka sanatti argamna akka waaqeffataatti miti akka kiristaanaatti miti akka islaamaatti miti akka oromootti bakka sanatti dhanne argamna warri diyaasporaa keessaa magaalaa adda addaa keessa jirtan ayyaana kanarratti hojjedha keessumatti oromoon koominitiin ayyaana kana akka koominitiitti fuudhaa irratti hojjedha guyyaan kun guyyaa ittiin waaqayyoon galateeffanne akkasumas immoo biyya jiraannu magaalaa jiraannu keessatti warra nu cinaa dhaabbatan keessumatti warra nagaa keenya eegan gaafa hiriira baanu poolisiin waliin deeman itti galateeffannu miidiyaalee adda addaa dhufanii sagalee nuuf ta'an itti galateeffannu MP bifa adda addaatiin immoo dhufanii warra uummata keenya dubbisan kana itti galateeffannu ayyaana Oromo International Holiday goone lafatti aadaa keenya mul'isu lafatti nyaata keenya itti mul'isu lafatti illee namoota biraa wajjin itti wal barru koominitii biraa wajjin firummaa itti horannu
ayyaana addaa ta'uu qaba ayyaanni kun irratti hojjetamuu qaba. Bara 2022 kanatti biyya hedduu keessatti wanti kun irratti dalagamuu qaba. Haala kanaan irratti hojjechuu qabna. Ayyaanni kun kan garee tokko jennee garee tokkotti dhiifnee waan teenyu miti. Akka Oromootti anas ni ilaallata, siinis ni ilaallata, isees ni ilaallata, hunda keenya ilaallata. Hundi keenya irratti hirmaachuu qabna. Hundi keenya qooda irratti fudhachuu qabna. Hundi keenya dandeettii qabnuuni waan ayyaanicha bareechuu irratti hojjechuu qabna. Dhaamsi koo kana warri amma onaatti godhaa jirtan galataaf ulfina guddaan isiniif qaba. Ulfaadha. Asumarraan isin galateeffachuu barbaada. Nuuf jiraadha. Itti nuuf yaada. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaan guyyaa har'aaf isiniif qabu asumarratti golobeen jira 87ffaan 88ffaan haga walitti deebinutti torban gaariin isiniin jira. Kanneen ammoo naannoo wajjin turtan galataaf ulfina guddaa isiniif qabna. Ergaan keenya kun yoo isinitti tolte immoo hiriyoota keessaniif raabsuu hin dagatina. Torban haga walitti deebinutti torban gaariin isiniin jira.